Bismillah, alhamdulillah, usalli wa usallimu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalaa, thumma amma ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Hordoftoota fi daawwattoota Daliil TV, sagantaa keenna ka torbaaniin naannahuun har'allee walitti dachaanee jirra. Sagantaa inni musalsal mutataabi'a tahin wal jala deemu ka torban torbaaniin naanna'ee dhufuun har'allee walitti dachaanee jirra. Akkuma baramu keessumaa wajjin mari'annu waliin har'allee asitti argamna. Sagantaa karatti dhaabne waa'ee hajji kaafnee, hajjiin arkaana islaamaa ta'uu dubbannee jirra. Akkasuma immoo eenyu akka irratti hajjiin waajiba taatullee kaafnee jirra. Har'allee yoo Rabbi fedhe waan kana, waan hajjii wal qabatu dubbachuuf deemna. Marii keenya itti fufnaa. Doktor, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Torban dabre keessatti akkuma kaasaa turre, waa'ee hajji arkaan islaamaa ta'uu irraa kaafne, nama irratti wajjabdullee irraa dubbannee jirra. Harkaanni isaa hoo? Ibaadan takka arkaana, shuruuxa akkas qabdi. Arkaanni isii meeqa yookiin arkaanni isii maal maal fa'a? Waan kana irratti ibsa godha. Ayyee, bismillahi rahmaani rahiim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, wa ba'd. Ayyee, galatooma isin jenna, barakallahu fiikum. Haqiqatti kan arkaanatti hin deebi'aati, walaakin wanni torbaan irratti dhaabne waa'ee shuruuxa ijaaba hajjii waa shanan jennee, ka shanan keessa inni dhumaa waa'ee istixaa'aati. Haqiqa istixaa'aa kan haga tokko namni haqaa'iqa isaa san beekuu qaba jenneeti tokko irra deebi'uu waan nu barbaachiseef, san booda arkaan isaatiitti tarra. Istixaa'aan Nabi jedhe sun alayhi salaatu wassalaam, man istaxaa'a ilayhi sabiilaan, hajjiin nama irratti wajjabdu kun maali ka jedhan ulamaan, wanni lafa kaan keessa waa lama, tokko waa sadihi. Tokko istixaa'aa badaniyaati. Tokko istixaa'aa maaliyyaati. Sadaffaan immoo niyyaa saadiqa qabaatuudha jedhan. Istixaa'aan kun. كنية لا بد منها، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، لأنه عبادة مال جنة تربان تلكيست، لأنه حجين قربة إلى الله وأنت إفي وأن قربة رب برا بربا دمو نية مالي بربا. Niyyata jira. صادق سنو نية قربة. إخلاص. إخلاص بربا. Yaa irraa qullaa ta'u. قل لا تأو بربا، الله يكرمك. كان إني بلا مو بدنية اللي شروط كيس مال بدنية، هو نمتشي مثلا maanguddoo ta'ee kan dandeenye ta'e, egaa ofii ammoo mallaqa qaba irratti hin dirqamamu taate moo hin taatu irratti fi ahlul ilmi aqwaala qaban. Ofirraa bakka buusee isarraa hin buutu, walaakin laabudda man yanubu anhaa, bakka buusee namni sun irraa deemee isarraa bakka bu'uusu dirqama jedhan. Wa illaa sharxiin sun maal quwwaa badaniyatti hajama jechuudha. Namtichi dandeettii humna raahilaa irratti yaabbatee deemee deebi'u quwwaa san qabaachuudha. Sharxiin maanuu maali? Sharxiin istixaa'atu tokko kana. Yoo hin danda'in ammoo irraa kuftii badaniyyan jechaadha. Walaakin yoo maala qabaate ammoo laabudda eesh niyaabaa nama irraa ta'u bakka buusa. Namni irraa bakka bu'ee hajjuu irra danda'a jecha. Irraa danda'a jecha. Lammaffaani maaliyyaan. Istixaa'aan maaliyyaa kuni waa lamaa sadi irraa dubbatanii. Tokko namtichi maala halaalaa mataa ofiitii kasabate qabaatee, waan usraa ofiitii illee akkuma isin jettan torbaan tale dhiisee ofillee deemee deebi'uun qabaatu. Yoo kana qabaate irratti wajjabde jechuudha. Maashaallah. Yoo hin qabaatin Wajjabu. irratti hin wajjabu jechuudha. Isan irratti hin wajjabu. Yoo maala biraa qabatee deemee fudhatee, yoo deemee namarra fudhatee deemee deebi'uun hin danda'amu, hin danda'u. Kun gaafii isinii dhiyaatu qabu. Amma boota xaasetti laani waan isin gaafadhe maal gaafii, maal gaafii isinillee gaafatanii anillee isin gaafadhe isinillee tokkeen tokkuma. Alaa kulli haal isiin hin kuftu, garuu waajibaa miti sirratti, walaakin yoo shawqii akka ref jenne sanii fi namarraa fuudhee duniyaa halaala ittiin deemee asaasa kafaluutiin ittiin deebi'e, hajjiin isaa sahiha mataatiidha. Kan lamaan jedhan tokko kana, walaakin mabda'iyyan irratti Wajjabu. wajjabuudha kan jedhaa jiru malee. Lammaffaa sadaffaan akkuma isin jedhan niyyaa saaliha akka qabaate taate, ikhlaasa akka qabaatu taate, rabbiif jecha qulqulleessee kan iyyatu taate, sharxii sadan kanaan istixaa'aan isaa guutame, gaafa kana quwwaa badaniyaa qabaatee, quwwaa maaliyyaa qabaatee, kasbiin sunuu kasbii maal ta'udha? Halaala ta'u. Kasbii halaala. Kasbii halaala kullama habba wa dabbara walii qabaniituma hajjii ebaluu deemuuf deemuu miti. Ikhlaasa wanni jenneefu haqiqaan wanni kun irratti wajjabde. Waan silaa dirqama Rabbiin narra godhe san deemee ofirraa kufisee amama Rabbiititti zimmaa kee ofirraa baasa jedhee sodaa Rabbii dabalata namtichi deemuudha malee, mujarrada amma namni isin maal isin fakkaate, yeroo garii akka fakkeeffana nama harkaan taate umraa ebaluu deemiif deemuu osoo hin taane, haqiqaa ma'anaa maqsuuda shari'aa isii beekuu barbaachisaa. Bootan boota itti of agarsiisan osoo hin ta'in, booda haqiqaa kee Rabbitti himata deemtu malee boota itti wanna jedhanii miti. Amma yeroo ammaa nama rifachiisa, namni dhaqee of agarsiisee laayivii kaasee, innuma wayita du'aa'ii godhatu footoo yookaan suura viidiyoo isa kaasaa, akka eenyutti agarsiifata? Rabbitti agarsiifata, Rabbitti deemtee namatti agarsiifata, kun hin ta'u. Haqiqati waan ikhlaasa san nama harkaa balleessaa ta'e jechaadha. Uummanni durii wayita hajjeetiin galu haaji jedhaniini imimmaan deemee imimmaan hin deebi. Amma osoo kolfa si biraa deema, achitti illee kolfa deemu si kolfa. Wallaahu musta'an. Osoo kolfu deemee osoo kolfu gala. Kolfu gala. Haqiqatti asalillee hin jiru irra jamaa kenna. Maali maqsuudin isii haqiqaa taqwaatimi. Hudu waan durirra waan jijjiirama wahii fiduu qabdaami. Mawqifa azamaa Rabbii isan argite hudu'a wahii fiduu qabdaami, tasgabbii wahii fiduu qabdaami. Walaakin ati duraa fi dubni keellee akka tokkoo ta'e, kuni niyya ikhlaasa keetitti mushkilaa jirti. Idan gaafii isin amma na gaafatanii tokko taru arkaanni yeroo silaa nama harkaa deema. Arkaani hajjiillee akkuma ta awwala dubbanne, jumhuur ahli ilmii waa afur jedhan. Arkaani hajjii jechuudha. Tokko arkaan hajjii keessa al-ihraam. Namticha haramatu. Ihraaman ka hajji ittiin seenan jechuudha. Seenan jecha. Maa hiya ibaadaan nusuka waa'ee kulli a'maala hajjiititti ittiin seene jedhee namtichi niyyatu mawaaqiita silaa shari'aan lafa bakka gooteef sanii. Dawaabixa isii. Dawaabixa isii wajjin jechuudha. Gaafa haramatee ittiin jedhu yoo fedhan malee ji'a jiru kana keessa illee haramatu ni danda'a. Ji'oonni keessa haramatan. Ji'a sadan kana, ji'a Shawwaali, Zulqi'idaa ka amma bultee gabaabduu nu hafe, Zulhijjaa. Ashru min Ji'oonni kun ji'a namni hajjiif keessa haramatu. Keessatti haramatu jechuudha. Haramatu gaaf haramate jechuun san booda la'annahu ma yataratab alayha jiralleedha. Mahduraata haga ulamaan haga sagalii dubbatan san irra fagaatutu jira. Kanan awlaan ammoo namtichi gaafuma silaa haramatee dhaqa jedhe san irraa waan silaa qablitti godhuu qabu irraa qulqulleeffatee, mahduraata irraa fagaatee, haramateetiin manaasika hajjiititti seenuu qaba. Kun ihraama jennaan haramatudha. Yaani dukuula fi maadha? Fil ibaada. Ibaadaa manaasika hajjii sanitti seene jedhee namtichi qalbii isaa keessa yaasee dalagaan argamsiisudha. La'annahu jecha akka ibaadaa bira qalbii qofa keessa yaasuun hin argamtu sun. Laabudda kulli mahduraata silaa hajjirraa fagaatuudhaan ihraama keessa seenuu san agarsiisee yoo jedhe, namtichi maal ta'e jennaan? Haramatee jennaan jechuudha. Lammaffaan alwuquufu bi Arafa, kama qaala Nabi sallam alhajju Arafa. Arafa waan jedhaniif, Nabi alayhi salaam achi dhaabatuun dirqama, waloo lahdallee osoo ta'e qabla guruubi shamsiititti. Leylan aw nahaara. Nahaaranii bakka san dhaabbatuun dirqama, hoo achi hin dhaabbatin osoo manaasika fedhellee ka hojjetu taate. Hajjiin hin jiru jechuudha. Arkaanatu bade. Arkaana bade. Naannoo arkaan hoo badeetiin jedhe akkuma beekamu jecha. Inni sadaffaa xawaaf al-ifaadaa jennaan. Fi farqi bayna al-quduumaa fi xawaafni ifaadaa, kun ammoo rukniidha. Xawaafni ifaadaa rukni. Rukniidha. Inni afuraffaa sa'ii bayna safa wal marwa. Wal marwa jidduu sanillee 7 ashwaata san fiiguulleen haadha arkaan hajjii jumhuura biratti afran kuni ruknii jedhanii jechuudha. Arkaana ruknii. Arkaan isaa malee hajjiin sahiha hin taane jechuudha. Asii akkuma isin jettan, arkaan namni gizee baay'ee osoo itti hin yaadne wantoota kana eeggachuu dhabuudhaan. Arafa dhaabbachuu dhiisullee danda'a. Namni gariin lafa hin beeku, akkuma fedhe godhuu danda'a. Wanti lafti kun milikkata qaba, yoo namni beeku namaan hin deemin baay'ee erga nama ibaadaan namaa kun beeytan. Namni lafuuf namni rafaa oolee deebi'a, of irraa garagala. Namni akkas ta'ullee baay'een jira, wanni akkasii kan nama mudatu jechaadha. Yoo namni namaan hin deemin, yoo namni nama hin agarsiisin. Waan akkasii san namni ofirraa Irraa fagaatu eeggachuu of eeggachuu qaba. barbaachisaadha. Tokkoffaa ila bakka isin jettan kanatti. Tokkoffaa wannummaan ulamaa jedhan, wanti ibaadaa eega ta'e kulleen ibaadaa dura dursotti ilmitti barbaachifti. Hajamti. Beekuu hajamti. Namichi gaafuma hin deema jedhe. Gaaf hin deema jedhe san waan silaa manaasika hajjiititti walitti raraa qabu baratuun isirratti dirqama, fardu ayni jedhanii. Laana ibaadaa ilmiin malee jahliidhaan sahihan taatu. Akkana barate. Kanaafuu fardiin gaafa ilmiin tun gaafa fardu ayni taatuu fi fardu kifaayyaa taatu qabdi. Gaafa namtichi ibaadaa salaata hin salaata jedhee, ahkaama arkaana salaa, shuruuxa isii, waajibaata isii, mubxilaata isii beekuun dirqama irratti ta'a. Fardii san irratti. Hajjiillee gaafa dhaqu ahkaama hajjii san beekuun dirqama irratti ta'a. Takka jedha. Lammaffaan min hikmatillahi biyya Araba kana keessatti namni gariin, wallahi dubartiin gizee hajjii maal deemtu kofiitti yaa beeku jira. Akka ummanni keenya jedhu aliifa dhaabatan beekne. Fadlan faatihaa qur'aanaa kan beekne, sheeka waan ofii beeku hin ta'e, waan takka irraa hin beekne. Awaamni ka'anii ebaluu hajjama dhaqee jedhaniituma ka waan takka osoo hin dubbisne, osoo hin qaraane, iddoo nama qabaniif jecha ka deeman hedduu jira, sheeka. Wallahi hedduu jira. Kan man argame beekaman jechuudha. Haqiiqatti ibaadan achi dhaqanii galuu qofa osoo hin taane, namni akkanaafuu ulamaan waan jedhan, sohbaa saaliha ma'arifaa ilmii waan kanaa qabdu wajjin deemuu sharaxanii argamuu qabaa jedhan. Lammaffaa, wanni tolte yeroo ammoo waan isin jettanii fi makaaxira akkanaa kana keessa akka hin buune, yeroo ammaa kana keessatti alaamaan hin jira. Namni sohbaa gaarii wajjin hoo deeme, nama waa barate wajjin hoo deeme, huduudni Arafaa beekamaadha. Huduudni harama waliigalatti beekamaadha. Seensaa fi makhraja isiititti alaama jira. Huduuda kana keessatti namni hin uf beeka jechaan, qara'ee alaamuma sana dubbisuudhaan bakka kana jira namni uf beeka jechaan. Mawqifa aramaa illee huduudatu godhaniitiin alaamaa qabdi. Namni kana ni beekaa jechuudha. Kanaafuu hoon beekin ammoo gaafatutu isarratti laazim jechuudha. Waajiba. Yoo kan beene taate, muqaabila bakka silaa maltu malee bakka isin hin malle hoka dhaabbattu taate, wa alayhi wizra jechaadha. Wizri beeku osoo danda'u barachuu dhabeetiin, namni gariin osoo Arafaan dhaabatin bakka biraa dhaabateetiin bara akka waan hajjeetitti of lakkaa'ee, ma'annahu eesh hajjiin Arafaa malee hin jirtu sun nabi jedhu manatti galee booda sani bakka akkasii dhaabbate, fatwaa irratti hedduu gaafatamaa jira. Argitan, nuuruun ala darbi min qadiima zaman hin gaafatama jecha. Namni waan akkasii san keessa seenuuni aslii waan sanii jahliidha. Kanarraa namni haga tokko fagaatee waan ibaadaa san tasee godhatu dirqama jechuudha. Lafa hagana fagaatu fageenya irraa imalee dhaqee mallaqa hagana gahu baasee, ibaadan hajjii tuni ibaadan gariin ta qaaman dalagantu jira. Gariin ta mallaqaan qofa dalagantu jira. Gariin ta qalbii qofatti ajamtu jira. Kuni maraa walitti qabata ka hajjii kun. Mallaqallee ni baastan, qaamalleen, niyyalleen, wanni marruu keessatti hirmaate. Wanni marruu jechaadha. Qaamni keessan, diinagdeen isin qabdan irratti hirmaate. Ibaadaa diinagdeen keessaniif qaamni keessan irratti hirmaate kana namni dhaqee waan ruknii isa yookiin waan royni isii yoo hin argamin ibaadan sun baddu dalaguu dhiisee yoo gale, kuni ergarama guddaadha. Amma Arafa dhaabbachuu dhabu jechuun namichi yoo waggaa itti deebi'e malee hajji sun jiru. Hajjiin sun hin jiru jechaadha. Kun immoo akkuma isin jettan dursee namni eega akhiraaf dhaqe. Dhaqe. Eega wanni kun waan Rabbitti ittiin dhiyaatan taate jechuu beekee dhaqe, dursee irraa beekumsa isaa argachuu, lammata immoo nama waa beeku ka bakka akkasii san namaan dhaabbatu waan Itti waa akkasii san hilamee waliin deemuu qaba jechuudha. qabaachuun dirqama. Fadaa'ila. Kanaaf wanni hajjii yookiin wanni amma namni gizee baay'ee waan amma isin reef kaaftan san irratti waan isin ajaa'ibu, gadaan amma keessa jirru kuni gadaa ulamaa jedhan san, Akkasuma. gadaa addunyaan ganda takka taatee namni keessatti ibaadalleen taphataa jiru fakkaatu jechaadha. Inni akka isaatti ikhlaasa illee qabaachuu danda'a. Haluu waan jiru mara namni namatti mul'isuuf cinqamuun kun maaliif barbaachisa? Ma qillata iimaanaati, doofii iimaanaati. Yeroo ammaa kana keessa wanni shabaabni illee wanni nama fudhatu, wanni beekuu qaban, silaa sagantaa maqaa dargaggoota jenne malee, dargaggeessaa fi ka maanguddoolee, ka daa'imaallee, ka xaalibaallee, ka caalimaallee, ka daaciillee keessatti of laaluu qaba. Wanti waan aakhiraati. Wa dhakkir fa inna dhikraa tanfa'ul mu'miniin. Barumsa kennu keessaa waa lamuma. Imma namni waan hin beekne barata yookaan waan beeku isaa yaadachiisa ta'a. Isin agarame lamaan kana keessa namni qullaa hin ta'u jechuudha. Haqiqatoo nama isin jettan kana, ibaada yeroo ammaa kun sum'aa fi na argatti deebitee jirti. Ilaa ma rahima Rabbiidha. Kun ammoo qillata iimaanaati. Haqiqaa azamaa Rabbiillee wallaaluutu keessa jira. Namni waan dhaqeefillee kaayyoo namni duniyaa kana irrattuu waa kaayyeffata. Galma gahuudhaaf waan irra deemu jira. Galmi keenya ammoo akkuma ummata muslimaatitti kulleen ibaada laa maqbuulan inda Allah hin taatu maa kana khaalisan liwajhi Allah yoo ta'e malee. Waan Rabbiif qulqulleessantu Rabbi biratti illee qeebaltii qaba. Kanaafuu ummanni salafaa yoo argitan, seera isaanii akka qaran taate, ila ab'ad maa yakuunuun riyaa'aa fi sum'aa kanarra baay'ee fagaatan. Waan akka isaan musiibatti ilaalan hin jiru. Bal riyaa'aa fi sum'aa miti, shuhrama kanarraa fagaatan. Akkama namni keenya yeroo amma shuhramaaf fiigu kan, wallahi shuhra irraa fagaatan. Na ibalu beekamtee arginaan waan akkas shuhraa dhiyeessu, bara nama salafa irraa ganda isaa dhiisee biyya biraatitti galee jira yaa sheekan. Shuhrammaanu lee jidduu isaatiif jidduu Rabbi alaaqaa jirtu na balleessitiif jecha rifannoota irraa shuhraa sana irraa dheessa. Amma nama keenya ilaali, du'aata keenya ilaali, bakka akkasiititti maa na waamin jedhee balaa buusa sheek. Ma argamuu dhabe ani. Ana man sin jedha bara sheek. Man huwa ana man wallahi. Musiiba. Wallaahi musiibaa keessa jira sheekh. Ujbiidha, guruura. Gaafa ati ana mani si seente amma kanaaf boota ulamaani guguddaan osoo taa'u shabaabni maan bakka migraafona kennaaf hin jirani. Abbaan isaa osoo taa'u kanaaf hin ashidha waan argeen kanaaf sheekh namni gaafa waazicni diinii dhabame namni alqita qiila waqaala kama wasafa nabi alayhi salam addunyaa hilwatun khadira jedhanii. فإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون. Akkas khadiraa kana bubbulee babbareedduu kanaaf shababa lafaa ka'u rusuuka ilmii hin qabne afaan bareedoo qofaan dura dursa osoo hin taane warra ahlal ilmi ahlul halli wal aqdii san warra hikmaa qaban warri diinii qabu warra ilmillee qabu rusuuka ilmillee qabu umriidhaan illee achi fagaatantu hikmaallee qaba fageessanii ilaala waan ta'eef sodaa rabbiititti illee isaantu irra aqrab innama yakhsha Allah min cibaadihi al ulamaa عالم رباني هم تاتو بين أشياء وضحاها لأنه كما قال إيه إمام الشافعي عليه رحمة الله جدتي رسوخنا علمي دا مسوك إسي كيسة طرق برباجس إيه ما بين أشياء وضحاها كاتي عالم وفكيسون وانه إن ألفت أمو مالين ألفتان قافا قباجة ترمون تينا شيك إنه مالين ألفتان قافا قباجة waraabessa alifatu gaafa qabaasani bakka laaftuu dhiiftee bakka hin taane qaba namni hoo alifatellee tarabbiillee wallaalee tanamallee wallaalaa dhaalika huwa alkhusraan almubiin shay kanaafu namni qalban wa qaaliban hadafni deemaniif ta cibaadaa qurbaa ila Allahi wa rabbi laa yaqbalu min alcabdi illaa maa kaana khaalisa liwajhihi kana beekeet haga danda'em of dhoysu ishee of dhoysu rabbitu of himu malee namatu of himuu gaarii. Sagantaan sa'aatiin keenya gara dhumaatti deemuu waliin haqiiqatan wanni kun mu'sif jiddan akka inni isaaf rabbi hedduu isaatiif rabbi beekutti inni mukhlisa illee ta'uu danda'a. Haluu immoo ibaadaa akkana qaalii ta'e kana. Waan isin jettaniif wanni keessaa kun osoo khaalisa illee ta'uu osoo inni illee ka qulqulleessuu jettan. يا أخي وان جت قولني النبي عليه الصلاة والسلام حتى ما يكون بينها إلا زراء فيسبق عليه الكتاب فيعمل بأحمد أهل الجنة فيدخلها فيه فيعمل بأحمد أهل النار فيدخلها سكيستي ابن رجب عليه رحمة الله واجد كيس بيتني ظاهر نمني كوني نمني هاجا في الدنيا كان رت وان قال لي دلقا بهم ما يبدو للناس تي قافة دوتي تنفتي جدو دو أساته جدو إساته جدو إساته يوان قبضو مالي هاجا هنا فيني تكتي ثم يعمل وهي إسلا ربي تدللوا وأنا ربي جيبو دلقيت كفر إلات دلقيت كفر إسان دوئت Waan inni dhoysee keessatti irra ture san irratti rabbiin khatmii isaa taasise. خاتمي سبلس كان رتي ما تعليق سنتو نجمع شيء وان علمي ما ظاهرة أم الإشي أف أغر شيء سكون من بأن إساء ما في داخله جدا إذا صلحت سريرته صلح إيش علانيته وسو كيس نما كتولو تالي ظاهرة نما لينو تلشيك كيس نما بنان لأنه قلبين تون جسدني ما وان قلبين أججو كان أغر شيء Muharrika. محركة جسدك Maashinni guddaan qaama namaa أيوة sossoosu qalbii namaa. قلب نمات إذا كنافو إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم نبي ون يجد في كنافي صورة كيسري في جسمي كان قدنا Wanni إسلام namni tasarrufaanni namaa natiijata yaani ما في قلبي لا شك لا شك كنافي نمني أصلا رب في كرأت يا ربي ساباتنا كني لأن الذين قالوا ربنا الله ثم إيش استقاموا وأنت إيش سابات يا ربنا كني دوبا في دورنا تلتي يا رب في تبويو كبمله أنا قال جئتين وان قال وان انت إيشون هذا خطأ أفسر إيشو كبني Ifama wajjin an takkatti wanni idaafaa godhu bakka kana sagantaa kana irratti haqiiqatan lafti kun lafa haramaati. Lafa makaanni namni dhaabbatuu fi zamanni namni keessatti ajjii godhuu fi umraa godhu kun illee sadarkaa guddaa qaba. Ji'a Ramadaanaa keessa umraa namni dhaqa. Ji'a hajjii keessa dhaqee bakka san dhaabbata. Lafti sun lafa guddoo. Namni achi keessatti yoo maasita dalage lafa ibootin addaani. Waman yurid fiihi biilhaadin bidulmin nudiquhu min cadaabin aliim jaa rabbi. Namni jallinna takka maasita keessatti yaade adaaba aliimaa isa dhandhamsiifna jaa rabbiin adaaba laalessa. Namni achitti yaaduu qofaan maasitaaya. Bakka ibootitti ati yaaduu qofaan hin maasitoytu. دايدو ملك Dalaydu malee achitti haluu maasita yaaduu qofaanillee ni maasitoo ta'uu dalayde immoo dachaa ta'a. Sagantaa keenya kaarraa aganumatti gabaabsinaa aga sagantaa ibootiin dachaanii wal agarrutti nagaa nu turaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.